والله نص الدم بيلي كده يعني ما قاطع nama dia tu kurban aku nya tak kurban kurang kiri jangan mereka sebenarnya jiranji abonya tu kata ya abo kata no aku macam mana aku macam isi jeru bele kerana kesi ni wahnya tu lihat jersin kalau nyate kidebe senyata san ujuri mati nak apa bukan ada kidebe orang baru dia ujuri mesti cuma juga kan bisa nama cakap ya ambar sentuh mat aro yang ternya juga bisa rugi dan dia karena bingkai sinjara nak kena beka ya tahu ya karena bingkai sinjara nak dupi nama rakyat yang tu ya tu masih aku boleh sambil tu ini dia मारे माँ बाबा ने तिगंदे नहीं यार संति जी लोगों को पाना नहीं है दस कहीं नहीं तिजो ना वाले रख को को याद है तू गरस जिरका मकों को यार ने तिदेवो क्या तक का नरगिनी ते आके अमन्ने ना वाली में दे अब हमारे अमन तुम तो गति उसी सिंह के खबर करने Wah, sini, amal sih kasih atuh kadu. Oh, ande kada. Hai. Kadu altarak. Bele ni ya ki guru. Na Bora mau kau nak itu? wah sini alta. Masih kau ni. Lu gujam ni kakak ni jerawa. Wah, wah sini tu ni ya ki guru ba. Do ele do anje guru raya ki. Anammo ujasa shakkera. akan sil abo duro nyata hanya nu sinjen de shakke drama da brade min chema be kumne amma katran sine jertu ame ka no matan dolo ka ya tidana kumam chon tun turu roko wallahi tana bodu maso nan magana nyata de mu abo jertu awo ko sitte tira ki bero ne aki nan bakar membe khalas gawana to fejin to dole tanda to chanda wallahi rasu da bele din kira ya aki Malkata ini. Mengabasi kamatan atakali atira makan. Nama ini berbeda dia. Bukan mana kene ini berbeda. Abang bihuan matakam bihuan kerunda rakku jualan tidak tu nak boleh wan rakyat menjual. Kalbi nak cina-cina tinggi ni apa dan aku teniukan keberat ini sebenarnya makanya keberat. Kata ini. Apa kan malah kabalin je tu. Nakat aku roya di keberatnya tu. Ah, malah kabalin mau option berbaca option saja. Ati injur jelsan oli. Bel tu ikut tebal apa ya? Nah, gerak tu gerak kena gerak itu berjus itu. Gerak kami. Bel lembek. Aji dah gerak ni akan dah. Harga dia injur jenis ber. Gerak jenis asal tetap gerak. Ini lagi ini. Ego. Ada tiga ibu hari ini mana ada tiga ibu hari ini. Asal dia kan bercakap muanya tu. Abo dulu pun kumar, ni bisa masuk. Karena bisa mungkin ni jadi. Abo, nu tu pada ni saya nak number kan ni. Number kan. Bisa ni tu pun sudah dia akan mada lagi. Tapi bas ni berkeman ni bukan sih. Selaya rok kena. Bakal dapati nama bapak tu. Tak sudah kau. Kasih. Malu. Kamu. Ini berapa ni? Ni. Oh.
dhaggeeffattoota keenya. Garuu nyaanni isin dhufuu didee jira waan ta'eef beeku inshaallah rabbi nuuf fidu. Numa eeggannaa taalee na jarjarsaa jira dhugaadha namichi dhiibisallee nama hin beekne garuu egaa dhufee gara laafuma akka gurmuchuu Oromoo dirmatetti haasa'u jira. Bas akkaataa isin namaan galu kanarra maal jettu? Wannan jedhan beelay akka nyaanni dafee nu dhufu barbaadaa gurbaa sanitti akka dafnee achi deebinu akkii nama mana gannee dhufne nama kanan beektaa waan inni duraan keessa turellee dafnee gurbaa sanitti achi deebi'uu waan qabnuuf amma nyaanni nu dhufaan jiru. Nyaatuma kanaaf dhiisee achi deebiin haa wayyu. Nyaata eessa biirtaree eessa beekna beelennee dhufnee nu kadhama. Qaata inni kaakuu beelennee bishaan qofa barbaadannee adeemna. Gurgoo obsati gaddisuudha mataas nu gara galchini goo. Sila gurbaa san beeknaati gurbaa bira dhiibnee beektaa gurbaa san. Hin beeku khalaas gaanyaanne dhanyis hin jee khalaas ni gaagaawu. Soobar gurbaa sun ka hin beeknu war bakka isaa gaafsana. Hin beeknu ni gaa nyaanni nyaa amma beelenya biraa yaani moo beelenya biraa jaa. Beelti tu waan. Reefuma achitti dubbatu waan qabu. Beelti tu waan nama ngoon hin qabdu. Khalaas nyaanni danyaa. Beelti tu nama dagaggeefti nama xilaata kenna manatti nama bira dhiifne mee beelatana jedhe. Nee na Amma xilaata miti mucaan nama nagaati nurra dhisi gaawu. Nama nagaati. Rakkoon qabu. Nama nagaatiin xilaata hin jiru. Miskiina fakkaata garuu akka laalamu mucaan miskiina fakkaata. Haa ta'u garuu nullee sirri jiru nama hin beekne nama bakki hin dhufe hin beekne amannee bira dhiisu sirri hin jiru nutis kana nama bakka isaatii dhufe hin beekne nama takkaan argina. Duuba akkam siigoonaa miti sun dhiisin sin duuba. Haa gorsi jennee yoo gorseen hoo sirraa jennu. Kulo nyaanni baay'ee si dhufe jira gaa nyaatamu. Nyaanneetu faana hangaree kun hojjechiisaa jira. Nyaanni isaaniitti nyaataa jiru. Kana wallaahi nyaanni. Haala kulo. Barbaree dasa ana fakkaate. Reefu tinu na jiru maali? Kanafu. Eewwa. Aboo kun ejjitu. Wallaahi kun kana dhiisa kootti nagini. Maaf garee. Maka akkan wata hanyar nuna beelti namitti wata akkana barbaachisu. Amma ni gaa khalaasa iyyuu barbaachisutti nyaatu gaaboo. Nyaadhu gaa. Amma taana garan galchin gaaboo. Nyaadhu gaatis. Waan taana keessa anaatu seenee jira. Ambeelee hin jiras nyaanni na dhufe na sifaataan beeku. Amma lachuu qabda. Nyaadhu gaa. Ammas nama akkasii dira san taa'u nati fi fura koo qabda. Nyaanni na bira sifaataan beeku. Ammaali nyaata sana. Nama dhiibnee dhumnan beektaame. Aboo nama dhiibnee dhuuf jalli bee itaanaan jechaan ooleen. Nyaadhu gaa. Dhiisi gaaree akkam nyaata. Nyaata irratti illee dhungaa hin qabu. Kafaata illee beeku nyaanni na bira kennaan beeleetiin jira. Beelti mataa na gargalchite. Bishaan gurgurata. Aboo kaaqaan olii nyaadhu gaa yaaqi. Kaaqaan olii nyaadhu. Aboo siituu ni beelee jaam bismillah illee Mana nyaataa maaltu si ga'e? Garaan kiyyaami? Nyaadhu kaa? Aboo nyaatatti hin jiraatu nyaadhu nuti nyaadhu. Kummaa lukkuudha. Akkas namni gisee yeroo beelee garaan keessi ni dhukkuba waa nyaatallee nyaatuu hin dandeenye hin jajjarsin. Kana nyaadhee achi deebi'ee isa nyaadha. Inni argita waan ani isa godhu. Guyyaa meeqa si bira jira mucaan sana? Nyaadhee amma waan an godhu na arguuf teetta gurbaa sana. Akkuma nyaata godhu godha achi deebi'ee. Guyyaa meeqa si bira jiraan jee? Aboo nyaadhu kaate aboo kaaqaan olii. Kanuma ajaa'ibaan na qabate. Kaaqaan olii na jirtu. Guyyaa meeqa si bira ture moo? Waan an godhane kana irratti mee amma na argita deebi'ee waan an godhu. San mujirima itti naa kiraatu mucaan. Asii achi deebi'ee waan an godhu jedhee. Mujirimtichi immoo duu qaba, kutuu qaba. Deebi'ee waan an isa Yookiin godhu. irraa dhaabbatu. Amma boo dubbiin guddoo si qabdaati yommuu akkuma kanaan dura lallaafatte itti lallaafatte. Sin beeku naa sin beektu beeka. Ani sirraa isiniin eegalan maasii nama akkasii na fuudhaa. Achi deebinee waan isa goonu arginaa nyaadhu. Mucaan dhufe sana mucaan qabu. An barsantu mataa keessa maaliif amannee gadi. Aboo fi antee dhugi bishaan dhugi. Damteeti yaadu. Karaa miidhaatis hin jedhaan akkana beeka. Nyaadha boo. Nyaatummaa kun hin taane seeboo. Akkanaa ol maali nyaatammaan tana. Dubbii namarraa dhiisi nyaata gubbaa. Nyaadhu gaa. Nyaatu. Nyaatu akkasatti. Nyaattu. Nyaatu.
Wallahi inni sun nyaata akkana yeroo خلاص نيادو انقدر Koot aboo nyaadhu ابو انا تيسي كده aboo kun nyaadhu waa. نيادو سينجن كده Nyaati wajjin nyaati minis nyaadhu.